isaa lamaan dhaga'u ijji isaa lamaan arguu ture ijji tokko guutumaan guutuu banamee fi jira ijji tokkollee gurri tokkos dhaga'uu eegalee jira gurra tokko qofa tofa inni kunillee sababni ijaatiif ka gurraa miidhama gurraa fi ija dhaga'e qofa osoo hin taane already gurra tokko keessa zayitiin seenee jira gurri tokko sababa ta'uu fi qaamni isaa baay'ee dallanuutiin gurrinni fichisin itti hammaate. Maalillee haa ta'u maal isaa balleessu waan fedhe isaa gugguru nuti nama taanee immoo miidhama namaatti hin gammannu kanneen miidhama abdii raggaasaatti gammadaa jirtan isin nama osoo hin taane bineensa nama fakkaatudha. Tarii abdii rabbituu obsaaf imaanaa isaa qoruuf akkas godhe ta'a. Gaariis haa ta'u hamaa rabbi waan qormaata akkanaa keessa sagalcheef isatu beeka. Ammatti isaaf rabbiin kadhachuu fi waan danda'aniin gargaaruudha malee miidhama isaatti gammaduun namummaa keessaa nama baasa. Obboleessi keenya amma rakkoo cimaatu isa mudate. Qaama isaarra miidhaa cimaatu ga'e. Yaala olaanaa argachuu akka qabus suuraa sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jiruun hubachuun ni danda'ama. Abdiin nama fayyaa qabutu balaa isa mudatee rakkoo fayyaa hamaa kana keessa seene. Abdiin kaleessa dheengadde jecha darbaa isinitti dubbatee isin gaddisiiseera ta'a. Har'a haalli inni keessa jiru waan kaleessa isin mufachiiseen akka isin komattan kan isin godhu miti. Rakkoon isa mudate kun boruu isiniinis mudachuu danda'a. Ilmi kee yookiin intalli kee, obboleettiin kee yookiin obboleessi kee, haati manaa kee yookiin abbaan manaa kee akkasuma bishaan danfaan itti garagalee affeelamuu danda'a ta'a. Balaan tasaa himateen dhufu waan ta'eef.